Yooyaa akkam jirtu jaalatamtoonniif kabajamtoonni hordoftoota koo horoo Inspire warri taasan akkamnaaf jirtu bakka isin jirtanitti gammachuu quuftii milkaa'inni nageenyi jaalalli tokkummaan isiniif haa baay'atu kanan jedhu hana obboleessa keessan Diinaariyaati Oromiyaa irra. Tole egaa guyyaa har'aa akkuma yoggaa kaanii barnoota baay'ee bareedaa ta'ee fi barnoota jireenya keenya keessatti qabxiilee guguddaa qabanidha. Ani isiniif qabadhee dhufee jiru. Barnoonni keenya guyyaa har'aa barnoota isa kaanirraa addadha jechuudha. Barnoonni kun jireenya keenyaaf galaa daandii ifa guddaa waan nuuf ta'udha. Ofirra dabarreellee nama hedduuf galaa kan inni ittiin taanudha jechuudha. Barnoonni keenya har'aa kun maali kan jedhuuf mata dureen barnoota keenya har'aa egaa humna harrabaadha. Humni harraba harrabni maal akka ta'e wal faana laalla. Na faana turaan affeera kee. Tole egaa akkuma dura isiniif ibsee barnoonni keenya guyyaa har'aa anis hin baay'eetti gammaddanii gammachuu addaa keessatti taatanii akkasiin na faana turtan abdii guddaan qaba. Tole egaa guyyaa har'aa kana seenaa nama cimaa kan ta'e argannoowwan hedduu nama argachuu danda'e humna guddaa nama qabu kan wal faana taphanu. Tole egaa ampoolawwaniif jenereetoroota har'a nuti itti fayyadamaa jirru kan nuuf kalaqe maqaan isaa Toomaas Alva Edison jedhama jechuudha. Hayyuun kun ijoollummaa isaatti rakkina harkifata sammuu qaba ture jechuudha. Hayyuun beekaan kun kan ampoolii yoggaa arginu jenereetoroota har'a ilaallu kun yeroo kan nuuf kalaqe maqaan isaa ampooliin kennaan kan biraan dhibne Toomaas Alva Edison jedhama jechuudha. Seenaa Toomaas kana yoggaa wal faana ilaallu Toomaas nama akkamii akka ta'e wal faana ilaallaa jechuudha. Seenaan kun guyyaa tokko durataan mana barumsaa sana xalayaa barreessee haadha keetti kenni jedhee Toomaas itti kenne jechuudha. Yeroo kanatti Toomaas barreessees dubbisuus kan hin dandeenye ture jechuudha. Erga haadha isaa bira geessee xalayaa kana haadha isaatti laatee haati isaa xalayaa isatti ergame kana argitee dubbistee koomee ishee irra teessee boo'uu eegaltee jechuudha. Yeroo kana isa isheen boossu argee waan sammuunsaa harkifata xiqqoo rakkoo sammuu qaba ture. Yeroo kana harmee koo maal taatee boossaa jedhee ishee gaafate. Maal jedha dubbisni kuni inni barsiisaan natti erge kuni maal jedha jedhee gaafanni gaafatu maal taatee boossaa barreeffamichi maaldha jedhee ishee gaafate. Kan sin ajaa'ibu haati isaa deebistee mucaan kee sammuun isaa baay'ee guddaa waan ta'eef manni barumsaa kanatti barachuu itti xiqqaata. Kanaafuu ofii keetiif mana kee taa'itii qo'achiisi kan jedhudha jetteetti himte. Yeroo kana dhageetti Toomaas baay'ee gammadee haadha isaatiin barachuu isaatti qaamni isaa sammuu isaadhaan guddaadha dhufee jechuudha. Sammuun isaa guddachaadha dhufe haadha isaatiin barachuu isaatiin jechuudha. Kanaa booda erga haadha isaatiin barachuu eegaleeti Toomaas Alva Edison argannoowwan haaraa nam tokkoyyuu amma ammaatti hin arganne 15 argatee jira jechuudha. Toomaas Edison jechuudha. Argannoowwan haaraa 15 argatee jira. Addunyaa keenyaaf argannoowwan 15 gumaachuu jechuun isaan keessaa jenereetaraa fi ampooliin isuma duukaa jechuudha. Kana maleellee teekinooloojiyoota 193 fooyyessuutiin beekamtii guddaa argatee jira. Waggaa dheeraa booda gara mana argannoowwan kana erga kalaqee xumuree booda yeroo tokko gara mana isa itti guddatee sana gara yaadannoo ijoollummaa isaa sanaatti deebi'ee gaafa deemu yeroo kana
xalaa yoggaa ijoollummaa isaa yookaan barreeffama barsiisaan isaa haadha keetti kenni jedhee itti laate bakkee haati isaa keessutti ni argee jechuudha xalayaa kana. Dabdaabbee kana erga fuudhee dubbisee haati isaa ittiin isa jette yookaan itti himte faallaadha. Gaafa dubbisa kana dubbisu amanuu hin dandeenye. Mucaan keessa sammuun isaa harkifataa waan ta'eef lamoo akka mana barumsaa keenya hin finne yookaan hin hergine kan jedhudha jechuudha. Kana arguu isaatti baay'ee rifatee baay'ee rifate nama jabaa guddaa kana haati isaa deebistee lubbuutti hortee jechuudha. Barsiisaan sun sammuun isaa harkifataadha hin fidiinii mana barumsaa jette. Yeroo sana haati isaa ati beekaadha jettee beekaa akka isa goote, haati isaa ati guddaadha jettee guddaa akka isa goote hubate. Yaadannoo isaa irratti Toomaas Alva Edison nama uumamaan sammuun isaa harkifataa yookaan yeroo namoota tokko taphtaabbaa jennamitti hiree nama waa galuu fidide nama akkasii ture. Garuu cimina haadha isaatiin beekaa guddaa jedhamee ta'ees argame. Haati isaa hubannoon haati isaa qabdu as kanatti ilaalaa. Yaa obboloowwan kiyya. Namichi kun gaafa dhalatu fayyaa isaa dhabee dhalate. Biyyaan ni jibbame. Kun nu biratti nama baratees nama hin ta'u, nu birattis baratee nama hin ta'u jedhamee ni ari'ame. Jechi inni ittiin jedhames gara manaatti isa deebisee namaa gadiidha isas godhe. Akka inni namaa gadi ta'eettis akka inni dhaga'amuuf isatti murtaa'e jechuudha. Yeroo kana maatiin isaa warri firoottan isaa uumamuu isaayyuu ni jibbu turan. Garuu kan nama dhibu arrabuma madda barumsaa isaa irraa ariisetu kichuutti kutuuf isa ka'e isa hambisuuf ka'etu arrabuma akka inni kufu akka inni hin jijjiiramne godhee madda jireenyaa isaa dachaase sanatu beekaadhaati jedhee ati guddaadha jedhee abdii lalisiise keessa isaatti. Ati guddaadha ati beekaadha jettee eenyummaa isaa akka inni keessa isaatti argu taasiste ati isaa. Akka inni humna keessa isaa jiru sana isicha jedhame sana osoo hin taane isa ati hin fayyaddu barnoonni siin galu jedhamee isa hari'ame osoo hin taane humna keessa isaa jiru sana arrabuma marzii darbatee akka inni kichuun kun karaatti hafu dandeettii kana baatee humna kana baatee akka inni karaatti hafuuf arrabuma isatti dubbatameen haati isaa galagalchitee arraba isaatiin ati beekaadha jettee beekaa isa taasiste, ati guddaadha jettee guddaa isa taasiste. Abdii isaa deebistee haati isaa itti horte, itti lalisiifte. Humni isa keessa jiru addunyaa kana jijjiire. Kanarraan kan ka'e maqaan isaa addunyaa guutuu irratti barraa'e. Kunoo guyyaa har'aa kanallee akkanaan waa'ee isaa dubbadhu. Isin immoo akkasiin kanaan durallee dhageessanii jirtu. Akkasiin ammallee dabaltanii dhageessaniif Rabbiin carraa fide. Mee yaadaa takka nuti yoo arraba keenyaan beekaa biyyaaf ta'u baay'ee isaa cabsinee jirra. Amilee isaa kutnee jirra jechuudha. Haala isaa irraa ilaallee kanaan nama hin taatu jenneen manatti deebisnee jirra nama meeqa. Irrina isaa itti himnee jabina isaa qabu garuu hin dhoskina. Humna isaa keessa jiru hin dhoskina. Kun maaf ta'e? Nuti yeroo baay'ee
nama guddachuuf koo, nama jijjiiramuuf koo, nama milkaa'uuf koo, nama baay'ee isaatti sababa arraba keenyaarraan kan ka'e akka inni galman keenya, akka inni hin jijjiiramne, akka inni hin milkoofne, akka inni galman geenye baay'ee isaatti gufuu taanee jirra. Mee jechoota kana haaloo wal faanaa ilaalu. Jechoota kana namatti dubbannee beennaa? Jechoota kana namaaf yaannee beennaa? Jechoota kana maatiif yaannee beennaa? Jechoota kana hiriyaa keenyaaf yaannee beennaa? Jechoota kana ofitti himnee beeknaa nuti. Ati cimaadha, ati nama guddaadhas, sichi guddaa taata, ati beekaadha, jabaadhu, hamileen kee hin bu'in, si bukkee hin jira jennee abdii isatti horree beenna nuyi. Ani si faanan jira jennee abdii isa boriitii agarsiisnee jirra. Mee meeqan keenyatti ati cimaadha, ati hin dandeessa, ati galman geessa, ati ni milkeessita jennee beekna. Ati nama guddaa taata, rarra dhaabannee booriisaa nama meeqa madaallee beekna. Ati nama guddaa taata, ati hin jijjiiramta, ati nama baay'eef galaa taata, ati nama baay'eef daandii taata, inni nama meeqa jabeessinee beekna. Gaafa namni waan nu gaafatu, gaafa namni waan nu mari'atu, nama meeqaaf daandii taanee beekna. Si'achatti hin guddatta, inni darbe darbeera. Yoo dogoggorres, yoo waagones, yoo karaama uumamaatis si'achatti nama guddaa taata. Erga barree, erga hubanne. Ati beekaadha. Uumama adda addaa namni miidhamee uumamuu danda'a. Akkanuma immoo namni beekes ofuma isaas ni dogoggora. Ati beekaadha nama jennee beekna. Ati hubataadha nama jennee beekna. Amilee lamatti horree beekna. Ofitti horree beekna. Jabaadhu ni dandeessaa. Galma ni geessaa. Jabaadhu jennee beekna. Amileen kee hin bu'in, arra gadi hin jedhin, mogoleen kee hin cabiin, ol jedhii deemi. Mataa kee ol qabadhu. Arri kee boor miti. Kanaafuu jabaadhu jennee nama meeqaaf amilee taanee beekna. Ani si bukkee hin jiraa. Ani si faanan dhaabadhaa. Jabaadhu jennee nama meeqaan cina isaa dhaabannee beekna. Nuti yeroo baay'ee namootatti karaa agarsiisuu, karaa kufaatii. Yoo namni milkaa'uuf kee karaa kufaatiitti agarsiisne. Yeroo baay'ee jechoonni arraba keenyarraa yaa'anii na hubadha. Yeroo baay'ee jechoonni arraba keenyarraa yaa'anii ani gatii hin qabu, ani abdii hin qabu, ani nama gadidha, ani nama akkasumaadha, ani nama baduuf, ani nan badaa, ani baduufan jedha, ani dhukkubsataadha, ani nan du'a, kanaaf kan kana fakkaatan jenna. Maaliif jechoota kana namarratti illee ta'e ofirratti fayyadamna? Ani gatii hin qabu, ani gatiin koo kanumaa, namaa gadidhanii, ani abdii hin qabu, ani bakka namaan harkana qabu hin qabu, ani abdii akkasidha. Maaf abdii of keessatti kun? Maaf galma keenyarraa dhaaban? Ani namaa gadidha. Ani nama akkasumatti dhalatedha, bakka faayidaa hin qabu. Nama isin jijjiiru ofis hin jijjiiru jechuudha. Jennee jechoota negatiivii akkasii dubbanna. Ani dhukkubsataadha. Yoo qaamni keenya, yoo iji keenya, yoo arrabni keenya, yoo harki keenya, yoo garaan ijille lukni illee nu dhukkube, ani dhukkubsataadha. Ani akkasidha jennee jechoota hin taane ofitti dubbanna. Ani nan du'a. Yaa obbolootaan koo, arrabni humna guddaa qaba. Arrabni humna guddaa qaba. Dhaabiitti ajjeesa. Abdii nama lalisee du'aa taasisa. Ajjeesuu danda'a abdii nama fuuldura kee jiru. Arrabni jiidhaa gogsa. Arrabni ribuu kuta. Arrabni keenya kan namarratti illee ta'e ofirratti dubbannu eeggachuu qabna. Arrabni lafee hin qabu, garuu lafee ribuu keessa jiru arrabni ni cabsa. Arraba gaarii dubbatee nama baduuf kee deebisu, gufuu fuuldura namaa buqqisu Rabbiin nuuf haa kennu. Hunda keenyaaf arraba keenyaatus waan ofirratti illee dubbannu ta'e, waan namarratti illee dubbannu arraba qajeelaa Rabbiin nuuf haa kennu.
Arrabni keenya yoo kanaan dura arraboota kana dubbataa turedha ta'e rabbiin arraba sirraa aanuuf haa kennu. Arraba keenya sirreeffachuu qabna. Jecha namarratti dubbachuu eeggachuu qabna. Akka haadha Toomaas Edison ati nama cimaadha ati beekaadha jennee beekaa gochuu qabna malee akka barsiisaa sanaa ati nama tamaariin barnoonni siif hin galledha jennee gadambisnu rabbiin nuun taasisin. Kanaafuu barnoota guyyaa irraa akkasii waa baay'ee barattaniittu abdii guddaan qabaa. Baay'een sin jaalladha, baay'een sin kabaja. Yoo isinitti toleera ta'e hiriyoota keessaniif qooda like, share, subscribe gochuun cina keenya dhaabadha. Baay'een sin jaalladha. Turtii gaarii amma barnoota biraa walitti deebinutti.